maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko, Ameen. Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko, Ameen. Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko, Ameen. Hunda dursee Waaqni keenya arjummaa isaa baay'isee sagalee isaa dhugaa akka dhageenyuudhaaf bakka kanatti kan walitti nuuf fidee maqaan isaa kan kabajameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Kabajamtoonni maatii Waaqayyoo biyya keessas biyya alaas teessanii sagalee kana dhaggeeffachaa kan jirtan hundumti keessan nagaa Waaqayyoo akkam jirtu? Akkamiyyoo nageessanii? Galateeffamuun amala Waaqa keenyaa kan ta'e maqaa Waaqa keenyaa bahaa dhihaa kaabaa kibba uumama isaa hundumaa biratti kan kabajameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Deessuu haadha Waaqayyoo qulqulleettii qulqullootaa haadha saba hundumaa kan taate giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam maqaan ishee uumama hundaa ol uumaa isheedhaa gaditti kan kabajamteedhaaf kan ulfaatte nuuf haa taatu. Yeroo hundumaa ba'uuf galuu keenya kan nu eeganii ergamoonni Waaqayyoo amantaa jabaa nuti qabannee jiraannu kana eeganii gara keenyatti kan dabarsan abbootii qulqulloonni raajonni duuka bu'oota wareegamtootaaf toltoonni maqaan isaanii kan kabajameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Tolee eeyyama Waaqaa ta'ee sagalee isaa akka barannuudhaaf bakka kanatti walitti qabamnee jirra. Waaqayyo hafuura isaa qulqulluu gidduu keenyatti ergee sagalee isaa dhugaa yaada dhugaadhaan akka barannu akka dhaggeeffannu akka nu gargaaruuf eeyyamaaf tola isaa nuuf haa ta'u. Tolee sagalee eeyyama Waaqaa ta'ee nuti waliin ilaallu seera uumamaa boqonnaa 18 lakkoofsa 3 irra mata duree jiru fudhannee waliin ilaallaa jechuudha. Innis akkana kan jedhudha. Gooftaa koo ana garbicha kee bira hin darbiinii. Gooftaa koo ana garbicha kee bira hin darbiinii. Sagalee jabaadhaaf guddaa kana kan dubbatee abbaa saba hundumaa kan jedhamee Abrahaam abbaa qulqulluu warroota hiyyeessotaadhaaf gadduu sagalee dhugaa kana kan dubbate isadha jechuudha. Kan inni itti dubbatee uumaa lafaaf samii kan ta'e addunyaa dura hundumaa uumamni hundumti utoon uumamiin dura kan ture Waaqayyo warroota gadde jajjabeessuu Waaqa warroota waa'ee isaadhaaf hinaafanii waa'ee mana isaadhaaf hinaafaniidhaaf sagalee kana dubbate jechuudha. Abbaan keenya Abrahaam kaayyoonni sagalee kana dubbateedhaa fi mata duree kana keessatti kadhannaa guddaa kan of keessaa qabudha jechuudha. Mata dureen keenya kun yaa gooftaa koo ana garbicha kee bira hin darbiinii jedhee gaafa dubbatu kadhannaa guddaadha. Namoonni hedduun dhugumatti kaayyoo guddaan jireenya isaa keessatti Waaqayyoodhaan affeerrachuudhaaf karaa beekamuudhaanis karaa hin beekamneedhaanis namoonni hedduun jiru jechuudha. Abbootii hedduun abbootii qulqulloonni jireenya isaanii keessatti Waaqayyoodhaan affeerratan baay'eetu jiru jechuudha. Isaan keessaa qulqullaa Abrahaam nama Waaqayyo fuula duratti jaallatamummaa argatedha. Seera uumamaa keessatti gaafa ilaallu boqonnaa 12 gaafa kaasnee gaafa ilaallu Waaqayyo Abrahaamiidhaanii bahi biyya kee keessaa biyyan sitti argisiisutti deemi gaafa inni jedheetti dubbatu Waaqa tolfamaa abbaa isaatii caccabsee Waaqa tolfamaa abbaa isaadhaaf bitamuurraa adda bahee achitti Waaqa tolfamaa sanaan natti dubbadhu gaafa inni gaafatu dubbii waan dhaga'uudhaa dideedhaaf kadhatee gaafa inni irraa dhabuudhaaf beela'ee gaafa inni na nyaachisu jedhuuni beela'ee nyaata waan irraa dhabeedhaafi amma wanta gurra hin qabne na duukaa dubbachuu hin dandeenye yoon beela'e na nyaachisuu hin dandeenye akkamittiin waaqessuu danda'a? Waaqa aduu uumte, Waaqa samii uumte, Waaqa lafa uumte natti dubbadhu jedhee gaafa inni gaafatu Waaqayyoon sagalee isaadhaan itti dubbatee biyya sana keessaa akka inni ba'uudhaaf isa ajaje jechuudha. Erga isa ajajeedhaa booda Abrahaam jechuun abbaa saboota hedduu jechuudha. Warroota beela'e kan beela baasu, warroota dhukkubsatee hundumaadhaaf kan gaddu, warroota yaaddoo isaanii hundumaadhaaf bilisa baasuudhaaf kan imalu abbaan keenya Abrahaam iddoo guddaa nama qabu ture jechuudha gaafa nuti ilaallu sagalee kana keessatti. Innis kaayyoo inni kana dubbachuudhaaf isarra ga'eedhaa fi Abrahaam seera uumamaa boqonnaa 18 lakkoofsa 1 kaanee gaafa nuti ilaallu sagalee guddaa arganna. Baroota hedduudhaaf keessummaan mana isaarraa citee baraa keessa dhaabbatee keessummaa otoo eegu aduu keessa dhaabbatee keessummaa osoo eegu keessummaan gara mana isaatti otoo dhufiin guyyaa 3 gaafa inni bulu inni taa'ee waa'ee keessummaa sanaa waan yaaduudhaaf seexannis gaafa dhalli namaa waan gaarii hojjechuudhaaf imalu waan gaarii tokko hojjechuu keessatti argamu karaa hedduudhaan cufaa deemte jechuudha. Nama gaarii hojjetu seexanni waan hin jaallanneedhaa fi namoota gara mana Abrahaamitti deemu seenaa
seefa sillaasee keessatti gaafa dubbisu nun argannaa jechuudha. Namoota gara mana abbaa keenya Abrahaamitti imalaa jiranii mataa ishee of dhiiksiteedha seexanni. Akka inni gara mana isaanii hin deemneedhaaf, akka keessummoonni sun gara mana isaa hin deemneedhaaf mataa ishee of dhiiksitee qaama ishee of bubburuksitee karaa mana Abrahaamitti geessu irra ciisaa turteedha. Hanga gaafa guyyaa 3tti keessummoonni akka isaan gara mana Abrahaamiidhaan hin deemneedhaaf achi ciisteetudha mana isaatti akka inni hin seenneedhaaf irraa dhorkaa turtee jedhee haasa'a jechuudha. Wangeela kana seera kana keessatti jechuudha. Abrahaam gadda guddaadhaan guutame. Keessummaa malee nama nyaata nyaachuu hin dandeenyedha. Maalan balleesse waaqa koo maalan sitti balleesse keessummoonni kan mana koo irraa hanqataniidhaaf jedhe yeroo hundumaa guyyaa 3 guutuu boqonnaa kan dhabe hirriba kan dhabe ture jedhee turachuudha kan inni haasa'u. Gaafa kana Sillaaseenii akkuma waan gaarii hojjechuudhaaf warroota gaarii hojjetaniidhaaf waan gaarii laachuudhaaf warroota lapheen isaanii gadde keessatti gammachuu guutuudhaaf kan imalu abbaan keenya qulqullaa Sillaaseenii mana Abrahaamiin seenuudhaaf murteeffatee jedha. Namoota 3 ta'anii mana Abrahaam fuula duratti jaarsolii keessummoota gurguddaa fakkaatanii mana Abrahaam fuuldura dhaabbatanii yeroo isaan gara mana Abrahaam fuuldura dhaabbatanii Abrahaam jecha nama isinitti dubbadhe kana yaa gooftaa koo fuuldura keetti ani garbichi kee ija tolaadhaan ilaalameera yoon ta'e adaraa na bira hin darbiinii jedheetti dubbate. Saboota Waaqayyo amma nuti Waaqayyoodhaan na bira hin darbiin jennee hin kadhannaa olaata. Kadhannaa nuti kadhannumti mataansaa arrabarraa kan ka'edha. Abbaa keenyaa jennee kadhanna waa'ee abbaa hin beeknu. Abbaaf haadha keenyaaf kabaja otoo hin qabaatiin, abbaaf haadha keenyaaf ulfina otoo hin qabaatiin abbaa keenyaa jennee kadhanna. Lapheen keenya xurahaadha. Harrabni keenya xurahaadha. Jireenyi keenya xurahaadha. Waaqayyoon akkamittiin gara mana Abrahaamiidhaan kan seene mana keenyatti seenuu danda'a jennee of ilaaluutu nu barbaachisaa jechuudha. Abrahaamis gadda guddaadhaan kan guutamee ture amma abbootii kana gaafa argatu gammachuu guddaadhaan guutame. Ana garbicha kee bira hin darbiinii jedheen. Ammas keessatti waaqummaa Sillaasee mootummaa isaadhaan tokkummaa isaa kan argisiisudha jechuudha. Maaliif abbaa ilma hafuura qulqulluun bara kakuu haaraa keessatti malee bara kakuu moofaa keessatti hin ifne gaaddiddaa ture jechuudha. Amma qulqullaan Isaayyaas gaafa barreessu raajii Isaayyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 3 irratti gaafa deemnee dubbisnu qulqulluu yeroo 3 irra deebi'anii Waaqayyo gooftaa mootii moototaa hundumaadhaaf jedhanii tura galata isaanii dhiyeessuu jedhee tura achirratti kan inni haasa'u jechuudha. Kabaja aangoo kan qabu guddummaan kan isaaf ta'u ulfinni kan isaaf ta'u Suraafel Kiruubel raayyaa ergamootaa kan ta'e Waaqayyo uumaa hundumaa ta'uusaa qulqulluu jedhanii tura jechuudha kan isaan galateeffatan. Abbaa ilmi hafuurri qulqulluun qulqulluudha akkuma abbootiin keenya qiddaasee keessatti kaasan. Abbaan keenya qulqulloonni bara biyya lafaarra deddeebi'anii barsiisaa turan keessattis waa'ee qulqullummaa Sillaasee gadi fageenyaan tokkummaadhaaf sadummaa isaa gadi fageenyaan dubbataniiru jechuudha. Abbaan abbaa mataasaa danda'edha malee ilma ta'uu akka hin dandeenye. Ilmis maqaadhaan abbaa ta'uu akka hin dandeenye qaama mataasaa danda'e waan qabuudhaaf. Hafuurri qulqulluunis akkuma kana jechuudha. Qaama mataa isaanii danda'an waan qabaniidhaaf waaqa tokko jedhamanii aangoon isaanii, mootummaan isaanii, kabajni isaanii immoo tokkodha jechuudha. Mana Abrahaamitti kan argame qaama sadan kana keessaa qaamni sadanuu abbaa ilma hafuura qulqulluudha jechuudha. Maaliif abbaan ilmarraa gargar bahuu hin danda'u? Qulqulluun abbaan keenya abbaan Hiriyaaqoos qiddaasee isaa keessatti maal jedha? Ilmi hundee wayiniidha, hafuurri qulqulluun hundee wayiniidha jedhee tura jechuudha kan inni dubbate. Qirincaafoota isaa kan ta'an immoo dhala namaadha. Hafuura isaarraa warroonni uumaman fakkaattii isaadhaan kan uumaman ergamoonni Waaqayyoo yeroo hundumaa galata isaa kan galateeffatan dhalli namaa yeroo hundumaa kabaja isaa kan galateeffatan immoo dameewwan isaadha jechuudha. Dameewwan kun hundumti isaanii firii gaarii yoo hin godhanne akka Abrahaamiidhaan qajeelina keessatti yoo hin ijaaramne akka Abrahaamiidhaan muramanii gatamuun isaanii nafuu jechuudha. Gara ibiddaa irratti kan murame immoo hin goga gara ibidda bara baraatti gatamaa jechuudha. Maaliif abbaan keenya qulqulluu Sillaaseen mana Abrahaamiidhaan seenee erga isaaniin eebbiseedhaa booda hir'uu isaanii bara hedduudhaaf isaan waggoota hedduu lakkaa'anii umurii jaarsummaarra kan ka'an haati manaa isaas umurii jaartummaarra kan geesse ilma godhattadhanii erga eebbisaniidhaa booda warroota qirincaafiin isaanii hamminaan guutame iji isaanii gara biyya Sodoomiidhaaf Gomoraatti qajeelee jedha. Mana Abrahaamiidhaan erga seenanii eebbisaniidhaa booda
Abrahaamin hir'uusaa erga guutaniidhaa booda, kan gaddee ture erga jajjabeessaniidhaa booda, kan dhala dhabee ture hunduma isaa erga dhala isaaf laataniidhaa booda, waggaa har'aa deebi'ee nan dhufa waan ta'eedhaaf ilma ni godhattaa jedhamee akkuma dubbatame, gaafa haati manaa abbaa keenya Abrahaam garaa ishee keessatti seeqqattu, innis garaa isaa keessatti gaafa inni kolfu maqaan isaa Yisihaaq jettee moggaastaa jedhee ture jechuudha kan inni dubbatame. Yisihaaq jechuun gammachuu jechuudha. Baroota hedduudhaaf dhala dhabanii kan gaddaa turan, garuu Waaqayyo fuula duratti akkuma Elsaabeetiidhaaf Zakkaariyaasiin gammachuu guddaadhaan hamma yeroo gooftaan koo na yaadatetti hanga jedhamutti yeroo hundumaa gammachuudhaan kan beela'e beela baasuudhaaf namoota imalan gaddi kan keessa isaanii irratti hin argamne, gammachuudhaan kan guutaman, Waaqa isaanii qofaa gammachiisanii warroota jiraatan tureedha. Har'a dhugumatti laphee abbaa keenya Abrahaamiidhaan kan qabu addunyaa kanarra hoo jiraa hoo jennee yoo laalle hin jiru jechuudha. Warroota cubbamootaadhaaf kan kadhatu Abrahaam warroota cubbamootaadhaaf kadhateera. Qulqulluu Sillaaseen gara addunyaa kanaatti gaafa ijisaa galagalee biyya Sodoomiif Gomoraa gaafa inni ilaalu, mana Abrahaamiidhaa nyaatee dhugee Abrahaamiidhaan erga eebbiseedhaa booda mana qajeelaa sana akkuma ilaale amma immoo gara biyya Sodoomiif Gomoraatti galagalee jedheetudha gaafa inni haasa'u. Guyyoota gaafa torbaa kanas kan nuti kabajnee kan nuti yaadannee oollu waa'ee Abrahaamiin gaafa nuti kaasnu, Abrahaam gara sana gaafa inni ilaalu hammina jaroota sanaa wanta inni argeedhaaf, hammina jaroota sanaa wanta inni ilaaleedhaaf, yaa gooftaa koo jedhe, si duratti faara tolaadhaan ilaalameera, na kabajjeetta, ulfina naaf laatteetta, kanan gaddee ture hundumaas gadda koo keessattis na jajjabeessiteetta. Ammas warroota biyyoota Sodoomiif Gomoraa keessa jiraatan keessa, saboota biyyoota Sodoomiif Gomoraa keessa jiraatan kana yoo isaanii achi keessa namoonni 50 jiraatanii naaf fayyisuu hin dandeessuu jedheeni ilaala, hanga namoota 10tti gadi bu'ee gaafate, siifan fayyisaa. Namoonni 10 yoo achi keessa jiraatan, 40 yoo achi keessa jiraatan, 50 yoo achi keessa jiraatanii siifan fayyisaa jedheetti dubbataa ture jechuudha. Otoo isaan wal falmaa jiranii ergamaa qulqullaa Mikaa'eliidhaaf Gabri'eel gara biyya Sodoomiif Gomoraatti hin qajeelanii, biyya Sodoomiif Gomoraa sana balleessuudhaaf. Maaliif? Cubbuudhaan biyya guutamte waan taateedhaaf, cubbuudhaan biyya qabamte waan taateedhaaf. Maal? Sodoomiif Gomoraa jechuun biyya dhiiraaf dhiirri walirratti ejju, biyya shamarraniidhaaf shamarran walirratti ejjan, biyya achi keessatti amalli hin taane dhuganii machaa'uun kan keessatti baay'ate, akka bara Noohii ishee lammaffaa kan taate mandarri Sodoomiidhaaf Gomoraa, ilaalcha gaarii kan hin qabne, waaqa uumaa ishee kan hin beekne, machiidhaan kan guutamte, qabeenya addunyaadhaan kan guutamte turtee jedheetudha kan inni haasa'u. Gara addunyaa nuti keessa jiraannu kanaatti dhufne yoo ilaalle garuu addunyaa nuti amma keessa jiraannu kun dhugumatti biyyoota Sodoomiif Gomoraa duriidhaa oliidha malee biyyoota Sodoomiif Gomoraa duriidhaa gadi miti jechuudha. Maaliif? Machiitu keessatti baay'ate. Namoonni gara mana kiristaanaatti deemuu keessatti gahee hin qabani. Addoo dhugiyaatiif machiin keessatti guute, addoo kabajni Waaqayyoo hin jirre, addoo salphinni keessa jiru, addoo qaamni qullaa keenya argisiifamu ilaaluudhaaf barbaanna saboota Waaqayyo. Maaliif kana jechuun? Sodoomiif Gomoraadhaa gadi taanee jirra jechuudha. Dhiifamni Waaqayyoo wanta baay'ateedhaafidha malee, bara kakuu haaraa keessa wanta jiraannuudhaafidha malee, namni addunyaa kana keessatti kabaja Waaqayyoodhaan gadi ta'ee waan jiruudhaaf kan inni barbaadu kabaja mataasaa, hojii seexanaa hojjechuudhaaf addunyaa hundumaa ilaaluu keessatti kan bahedha jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos garuu narraa baradhaa jedhee gaafa haasa'u, seexanni gara magaalaa guddaatti baastee kan isheen itti argisiifte hubadhaa saboota Waaqayyo. Lafa dhayiitii naaf sagadi, magaalaa bareedoo kana siifan kennaa jettee turte. Ilaala, Waaqayyo uumaa kee qofaadhaaf sagadi, isa qofaadhaaf bitami jedhamee barreeffamee jira jedhee deebiseefi Wangeela Maatewos boqonnaa 4 keessa gaafa deemtanii dubbistan. Ila nuti dhugumatti sagada Waaqayyoodhaaf moo sagada qabeenyaadhaaf bitamaa jirra? Dhugumee machaa'utti gammadaa jirra moo saganne soomaaf sagadatti gammadaa jirra? Qulqulloonni duuka buutonni Waaqayyoo gammachuu guddaadhaan kan isaan guutaman. Abbaan Ilmi Hafuurri Qulqulluun samiirra hafuura sin jajjabeessu siniin nan erga waan ta'eedhaaf abbaa kootti amanaa, anatti amanaa, hafuura qulqulluutti amanaa jedhe Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 1 irratti dubbateera gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Maaliif?
walirraa adda ba'uu kan hin dandeenye. Lapheen keessan hin raafamiin, yaada addunyaadhaan qabamee hin raafamiin, ilaalchi keessan hin raafamiin, yaaddoo addunyaadhaaf qabamtanii hin raafamiin, anatti amanaa, abbaa kootti amanaa jedhee haasa'e jechuudha. Amma dhugumatti lapheen keenya otoo hin raafamiin, Waaqayyotti immoo qabeenyatti amanaa jirra. Abrahaam qabeenyaan guutuu kan ta'e, ilaalchi isaa guutuu kan ta'e, adeemsi isaa hundumti isaa guutuu kan ta'e, hir'uu kan inni hin taane akka inni kan jedhamu kan isa taasise, dhugumatti Waaqa uumaa isaadhaaf, uumama jiru hundumaadhaaf kabaja laachuu isaadha. Addunyaan kun garuu biyya Sodoomiif Gomoraa gaafa deemnee ilaallu, ergamoonni gaafa deemanii warroota hamminaan guutaman achi keessatti argani. Seera uumamaa boqonnaa 19 dubbisaa. Wanti hundumti achi keessatti argamu hundumti isaa ciigaasisaa kan ta'e, kan ija namaatti hin tolle kan ta'e achi keessatti argani. Nama qajeelaa ta'e garuu Abrahaam wanta kadhateedhaaf firasaa kan ta'e, qajeelinaan kan guutame, maatiin Loox achi keessatti kan argaman tureedheetudha kan inni haasa'u. Zaati manaan Loox haadha mana abbaa keenya Abrahaam Saaraa yoo isheen fakkaachuudha baatte illee, abbaan keenya Loox garuu kabajaan Abrahaamiidhaan kan fakkaatu, namoota Waaqayyoodhaaf ulfina kan qabu, warroota beela'aniidhaaf kan gadduudhaaf kan yaadda'u turee jedheetudha kan inni haasa'u. Ilaala, abbaan keenya qulqullaan Phaawulosis qajeelinaan warroonni dubartootaa Saaraa fakkaadhaa jedha. Warroonni dhiirotaa immoo Abrahaamiidhaan fakkaadhaa, laphee qulqulluu qaba waan ta'eedhaaf, ilaalcha gaarii qaba waan ta'eedhaaf jedheetudha abbaan keenya qulqullaan Phaawulos gaafa waa'ee Abrahaamiidhaan kaasu. Maaliif baroota duraaniidha qulqullaan Phaawulos gaafa barreessu, namoonni osoo hin beekinii ergamoota Waaqayyoo mana isaaniitti simataniiruudha. Warroota akkamiidha isaan ergamoota Waaqayyoo mana isaaniitti simatan kun jennee yoo ilaalle, warroota akka Loox fa'idha. Ergamoonni kun gara mana isaatti seenuudhaaf gaafa isaan deemanii, maaloo na biran darbiinaa, mana kootti xaaraa mana koo kana jalatti aara galfadhaati, xinnoo ishee boqodhaati, afaan keessan ilaala, afaan keessanitti waan xinnoo nyaadhaati, bishaanuma qabbanaallee dhugaatii darbaa jedhee haasa'e. Wangeela qulqullaa Maatiyos keessa boqonnaa 10 gaafa dubbistanis akkas jedha. Nama tokko bishaan qabbanaadhaan kan dheebote yoo dheebuu baaste, maqaa qulqulluu tokkodhaan bishaan qulqullaadhaan yoo dheebuu baaste, gatiin isaa na biratti guddaadhaa jedha. Ilaala, warroota xixinnaa'oo ta'an, warroota xixinnaa'oo gaafa jedhu, warroota amantaadhaan dadhaboo ta'an illee jedha. Hubadhaa, amma nuti dhugumatti Abrahaamiidhaan hin fakkaannaayi. Wangeela qulqullaa Luqaas boqonnaa 16 gaafa deemtanii dubbistan immoo Nawwee namicha jedhamu tokko argannaa jechuudha. Nawween kun nama sooressa qabeenyaan guutuu ta'edha. Ilaala, waa'ee Abrahaamiidhaan ilaaluudhaafidha kan nuti barbaadaa jirru jechuudha. Qabeenyaan nama guutuu ta'e, badhaadhaa kan ta'e, mana isaa keessatti wanta hundumaadhaan guutuu kan ta'e, garuu warroota hiyyeessotaadhaaf gatii kan hin qabne, ilaalcha gaarii nama hin qabne turee jedheetudha gaafa haasa'u. Saboota Waaqayyo, Alaazaar namni jedhamu mana isaa balbala ciisa ture. Beela'aan mana isaa balbala ni ciisa ture. Maaddii isaa irraa harcaatu funaanuudhaaf yaada ture jedha. Ilaala, akkuma sareedhaa gadii ta'e, sareedhaaf illee saroonni isaa illee maaddii irratti kan nyaatan ture jedha. Eenyu? Namichi Nawwee jedhamu kun. Alaazaar kun immoo qaamni isaa miidhamaa kan ta'e, qaamni isaa dadhabaa kan ta'e, qaamni isaa tortoraa kan ta'e, balbala sana dura ciisa ture jedheetudha kan inni haasa'u. Innichi kun qabeenya isaadhaan nama gammadaa waan tureedhaaf yeroo isaa eegee Waaqayyo yeroo tokkotti Alaazaariidhaanis Nawwees gara mirga isaatti waamee jedha. Ilaala, Waaqayyoon firdii qajeelaa waan laatuudhaaf, firdii miidhagaa waan laatuudhaaf, innichi sun qabeenyaan biyya lafaa irratti qabeenya isaadhaan hojii gaarii waan hin hojjenneedhaaf Waaqayyo akka isaaf kenne wanta dagateedhaaf. Hubadhaa, maal godhe? Gara murtoon itti murteeffamee gara ibidda bara baraatti geeffame. Innichi Alaazaar jedhamu garuu biyya lafaarraa kabaja waan hin qabneedhaaf, biyya lafaarratti qannoo waan hin qabneedhaaf, gaddaa waan tureedhaaf, beela'aa waan tureedhaaf, inni immoo amma immoo gara mirga Abrahaamfaatti dhaabbatee argame. Gaafa kanaa Nawween mirga Abrahaamitti achi ol argee Alaazaariidhaan maal jedhaanii? Yaa abbaa koo Abrahaam jedhee waame. Maaloo ilma kee Alaazaariidhaan gara kootti ergi. Ani gubachaa waanan jiruudhaaf harraba koo irratti bishaan xinnoo ishee anaafa coobsu, naafa qabbaneessuuti, maaloo gara kootti ergi jedheetti dubbate. Saboota Waaqayyo, gaafa kana maal jedhaanii Abrahaamiin?
yaa Nawwee ati qannoo biyya lafaarra turteetta. Bara biyya lafaarra turtetti hojii gaarii hin hojjenne. Anaan hin ilaalle. Abbaa hundumaa kan ta'e, qajeelchaa hundumaa kan ta'e anaan hin argine waan ta'eedhaaf. Seera Waaqayyoo wanta hin eegneedhaaf. Amma bowwaa guddaatu anaaf si gidduu jiraa jedheetti dubbate. Laala biyyi lafaa siin taphatte, si baattee jooraa turte, sirratti daldalachaa turte, hojii hamaa siin hojjechaa turte. Gaafa ati gara isaatti ergamtu dhimma keedhaa siin jetti, gara du'aatti si darbatti. Saboota Waaqayyo ila waa'ee biyya lafaa warroonni yaadanii biyyi lafaa abbaan keenya Efreem gaafa dubbatu kan isheen siif laattu yoo baay'ate boolla qotamaadhaa jedha. Si dhoksuudhaaf, foon kee awwaaluudhaaf boolla qotamaa sii laatti. Waa'ee biyya lafaa gaafa yaaddu biyyi lafaa yoo baay'ate kan isheen sii laattu boolladhaa jedha. Garuu waa'ee biyya samiirraa gaafa yaadduu jedhe abbaan keenya, abbaan Efreem jechuudha. Maal jedhe? Biyyi samii kan isheen siif laattu teessoo kabajaadhaa jedha. Amma dhugaatti teessoo kabajaadhaaf namoonni imalan meeqan keenyatu jira? Abbaan keenya qulqulluun Waaqayyoonis mana Abrahaamiidhaan seenee bara kakuu moofaa keessatti bifa hin mul'anneedhaan nama fakkaatee yoo mul'ate illee amma immoo dhugaatti nama ta'ee foon namaa uffatee Beetlihemitti nama ta'ee dhalate. Erga nama ta'ee dhalateedhaa booda sadummaa isaa dhugaa kakuu moofaa keessatti dukkanaa ture, kan hin mul'anne ture. Galaana Yordaanos keessatti wangeela Maatewos boqonnaa 3 gaafa dubbistan ni argitu jechuudha. Achi keessatti immoo samiirraa galaana Yordaanos keessa ilmi gaafa dhaabbatu abbaan samiirraan dubbate, ilma koo ani jaalladhu isa kanadha, isaaf sagadaa, isa dhagaa, hojiinni wanta inni isinitti dubbatu hunduma isaa raawwadhaa jedhee dubbate. Hafuurri qulqulluun bifa gugeedhaan samiirraa gara ilmaatti gadi dhufe. Dhugaatti hin ife jechuudha. Eenyu? Sadummaan Sillaase kanaan dura inni dubbatamaa ture. Kottaa akka bifaaf fakkaattii keenyaatti jedhamee kan dubbatamaa ture. Abbaa, Ilmi, Hafuurri qulqulluun dhugaatti bara duraanii kan ture. Amma immoo dhugaatti ifa bahee dhala namaadhaan, ija namaadhaan argame jechuudha. Galaana Yordaanos keessatti, kakuu haaraa keessatti. Kana booda bara ifaa jedhame, bara dhiifamaa jedhame, bara wanti hundumtitti argame jedhame, bara kan dhokatee ture hundumti isaa ifatti bahee jedhame jechuudha. Dhugaatti nyaata jireenya bara baraa kan ta'e Kiristoos baranni biyya lafaa irratti dhufedha. Abrahaamiidhaan warroonni Abrahaamiidhaan fakkaatan hojii Abrahaamiidhaan hojjetu jedhee biyya lafaa irra deddeebi'ee barsiisuu eegalee jechuudha. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos sagalee isaa dhugaadhaan gaafa inni barsiisu. Amma dhugaatti nuyi hundumti keenya hojii Abrahaamiidhaan hin hojjennaa ilaata jennee yoo laalle, Kiristoos iyyuu warroota beela baasee gabaa shan nyaachise anarraa baradhaa lapheen koo garraameedha. Warroota gaddaniidhaaf kan gaddudha. Warroota beela'aniidhaaf kan beela'udha. Lapheen koo garraamii waan ta'eedhaaf isinis akkasuma waliidhaaf gaddaa jedhee barsiisaa ture. Baraa keessatti nyaata buuse saboota Israa'eliidhaan kan nyaachisaa ture isadha. Maaliif? Maqaasaa waan beekaniidhaaf jechuudha. Nutis dhugumatti Kiristoos gaafa deebi'ee dhufu wangeela Maatewos boqonnaa 25 keessatti akkuma barreeffame beela'een ture, beela na baasteettaayi jedhee gaafata. Dheebodheen ture, dheebuu na baasteettaayi. Dhukkubsadheen ture, na gaafatteettaayi. Gara mana kee bira darbuu gaafa dhufe na simatteettaayi jedheetudha kan inni gaafatu saboota Waaqayyo. Gaaffii kanaafuu deebisuudhaaf maal qabna? Abdii akkamii qabna jennee of barbaaduutu baay'isee nu barbaachisa. Yeroo sanadha kabaja kan nuti argachuu dandeenyu. Abrahaamiidhaan fakkaachuudhaaf hojii Abrahaamiin hojjechuun gahaadha jechuudha. Maaliif? Amantaa abbaan keenya Abrahaam Waaqayyo biraa qabaate. Maaliif? Qajeelina amantiin hojii hin qabne du'aadha. Abbaan keenya Abrahaam hojiidhaan argisiise amantaasaa. Namoonni baay'een amma amantii bichaadhaan fayyina namoonni jedhan baay'eetu jira. Qulqullaa'aan Phaawulosis abbaan keenya qulqullaa'aan Yaaqoobis ergaa isaa keessatti dubbateera. Amantaan hojii hin qabne yoo jiraate iyyuu du'aadhaa jedha. Hojiin amantaa malee gatii hin qabu, amantaan hojii malee gatii hin qabu jechuudha. Warroonni kun bakkee irratti bahanii kan isaan argisiifaman amantiidhaanidha. Amantaan keessa ofiidhaan kan yaadan, amantaan keessa ofiitti kan argisiisan dhugaatti Waaqayyo Abbaa, Ilma, Hafuura qulqulluudhaan kan beeksifnudha jechuudha. Keessa ofiirra kan jiramu sana immoo bakkee irratti kan nuti baasnee argisiifnu immoo amantii jedhamee beekamaa jechuudha. Amantii kanaan argisiisuudha. Hojii gaariidhaan argisiisuudha amantaa keenya. Yeroo sana Waaqayyo fuula duratti hojii gaariidhaan argamna. Warroota nu arrabsan arrabsuudhaan miti. Nuti warra nu yakkaniidhaaf akkuma dhiifnu yakka keenya nuuf dhiisi jechaa kadhachaa yoo yakkine kadhannaan keenya sunumaa tokko gatii hin qabu jechuudha. Nu ceesisuu hin danda'u, nu kuffisuu danda'a malee.
nu dabarsuu hin danda'u. Maaliif jalqaba qaama ofii jireenya ofii qulqulluu taasisaniitudha. Waaqayyo qulqullaa kan ta'es qaamni ofii jireenyi ofii sammuun keenya qulqullaa yoo ta'e nu keessa buluu danda'a jechuudha. Hafuurri keenyas hafuura waaqayyoo ta'uu danda'a yeroo san. Hafuura machii keessaa baane biyyoota Sodoomiif Gomoraa guyyaa har'aa kanatti biyyoonni Sodoomiif Gomoraa mana Abrahaamiidhaa bahanii akkuma eebbisanii warroota qajeelota erga eebbisaniidhaa booda mana Looxiidhaanis seenanii maatii kee saba kee hundumaa fudhadhuuti bakkan sitti argisiisutti baqadhu jedhanii ergamoonni waaqayyo ergatti dubbataniidhaa booda yeroo sanatti Abrahaamiidha abbaa keenya Looxiidhaan erga akkas jedhaniidhaa booda gara dudduuba keetii galagalteen ilaaliin jedheeni saboota waaqayyo gara dudduuba ofii badii ofii baagiraawundii isa duraan dudduuba keenya jiru sana ilaaluudhaan miti. Qajeelina kan ta'e gara fuula duraarra kan jiru ilaaluu beekuudhaanidha jechuudha waaqayyoodhaan gammachiisuu kan nuti dandeenyu. Gara dudduuba keetii badiisa dudduuba keerraan ka'u galagalteen ilaaliin gara fuuldura keetti garan sitti argisiisetti gara mataa kee oolfachuu dandeessutti baqadhu jedheeni. Har'a dhugaatti waaqayyoodhaan beekuudhaaf waaqayyo duukaa jiraachuu kan nuti dandeenyu keessaa tokkoof tokkotti yoo amantaa keenyaan gara mana waaqayyootti deemnedha. Gara lubootaatti yoo deemnedha. Gaabbii yoo galledha. Maaliif qulqullaa'aa Yohaannis mootummaan waaqayyoo dhiyaatteetti yaada garaa keessanii waan qajeelaadhaan jijjiirrachuudha yaada garaa ofii. Kana booda erga inni dubbatameedhaa booda sagaleen kun erga raawwatameedhaa booda maal ta'e abiddi samiirraa warroota Sodoomiif Gomoraatti harca'uutti ka'e. Badiisni isaanirra ga'e. Isaanis abiddichaan gubataman dhagaan abiddaa samiirraa gadi isaanitti harca'e. Isaanis ni badanii ni manca'anii biyya sanaafis nagaatu ta'ee jedhee ture jechuudha kan inni haasa'u. Saboonni seera waaqayyoon eegne namoonni akka seera waaqayyootti hin jiraanne hundumti isaanii iyyuu hin baduu jedhee akkuma dubbate. Seerri waaqayyoo waa hundumaadhaaf geggeessaadha. Seerri waaqayyoo nu bulcha. Seerri waaqayyoo akka nuti hidhaan taane keessatti hidhamnuudhaaf nu eega. Seerri waaqayyoo akka nuti obboleessa keenya hin ajjeefneedhaaf nu eega. Seerri waaqayyoo akka nuti warroota beela'an beela baafnuudhaaf nu kabajaachuudha. Kanaaf nutis Abrahaamiidhaan abbaa keenya Looxiidhaan fakkaannee yoo jiraanne waaqayyoon gara mana keenyaatti seenaa jechuudha. Hundumti keenya iyyuu yaada tokkodhaan Sillaaseedhaan na bira hin darbiin gara mana kootti gori anaan eebbisi jennee of gaafachuu qabna jechuudha. Yeroo sana fayyina kan nuti argannu. Maaliif maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluudhaanidha. Wangeela Maatewos boqonnaa 28 lakkoofsa xumuraa irratti gaafa barreessu deemaati hanga addunyaatti cuubaa maqaa koodhaan cuubaati duuka buutota koo taasisaa jedhe anaa wajjin walitti dabalaa jedheetudha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan inni barsiise. Abbaa ilma hafuura qulqullu warroonni kun utoo walirraa addaan hin bahin warroota jiraatan mootummaan isaanii tokko kan ta'e aangoon isaanii tokko kan ta'e ilaalchi isaanii tokko kan ta'e wanta hundumaadhaan qaamaan sadii kan ta'an maqaadhaan sadii kan ta'an qaama mataa isaanii danda'an kan qaban garuu bulchiinsi isaanii mootummaan isaanii waaqummaan isaanii tokko kan ta'e maqaa koodhaan maqaan kun addunyaa hundumaa kan fayyisu addunyaa hundumaa kan jijjiiru addunyaa hundumaadhaaf ifa kan ta'e hafuura hamaa hundumaa kan balleessu isa dha waan ta'eedhaaf maqaa abbaa maqaa ilmaa maqaa hafuura qulqulluudhaan deemaati cuubaa jedhee barsiisee jechuudha. Maqaa koodhaanii barsiisaa addunyaa dukkanoofte ibsaa. Isaanis ifa addunyaa ta'aniitudha qulqulloonni waaqayyoos gara addunyaatti deemanii albee otoon sodaatiin deemanii barsiisan jechuudha. Hojii Abrahaamiidhaan raawwatan jechuudha. Kanaaf hundumti keenya iyyuu Kiristoos waaqa koo na bira hin darbiini jennee maqaasaa akka kabajnu sagalee waaqayyoo bira dabarsuudhaan otoo hin ta'in mana waaqayyoo dhaquu dhiisuudhaan bira darbuudhaan otoo hin ta'in gara waaqayyootti imallee na bira hin darbiini keessummummaa kee barbaada jenne warroota beela'anis beela baafnee mana isaa keessa akka jiraannu waaqayyo hunda keenya nu haa gargaaru. Ana garbicha kee bira hin darbiini jedhee kan nu barsiise kan nu gorse waaqayyoodhaaf galanni ulfinni dabarre haa ta'u.